raawwattoota keenya jaalatamoo bakka irraan raawwachaa jirtan maratti nageenya keenya kabajaaf jaalalaa isinaa qaqqabu. Kan daawwachuutti jirtan Waliif TV irraa qophii galatoomaadha. Akkuma kanaan dura simbiraan ga'aa turre egaa aadaa wal galateeffannaa maal fakkaataa? Akkasumas immoo eenyuutu eenyuun galateeffataa? Guyyaa irraatti immoo adda goonee gaaffii nuti qabannee baane egaa yeroon kun yeroo itti manni barnootaa cufamaa jirudha. Nuti immoo egaa daa'imummaa keenyarraa kaasanii haga har'aatti iddoo har'a geenyu oolmaa guddaa kanneen qaban barsiisota akka galateeffataniif carraa kan itti kenninu ta'a. Isinis gaa haga xumura qophii keenyaatti itti bohaaraatti bashannanaa akka nu waliin turtan abdii guddaa qabna. Qopheessuun immoo haga xumuraatti kan si waliin turtu an kennaa Darajjeeti. Gama ogummaa kaameeraatiin Barnaabaas Hambisaa na waliin tura. Isinis haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Salamuun meeshaa biratti aadaan wal galateeffannaa maal fakkaata? Aadaan wal galateeffannaa baay'ee gaariidha. Namatti tola. Nama galateeffachuun wal galateeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Mee aadaan wal galateeffannaa kun si bira ni jira? Nama ni galateeffatta? Sirriitti. Wal galateeffachuun immoo maaliif barbaachisa jettee yaaddaati? Faayidaa inni qabu maalidha jettee yaadda? Wal galateeffachuun kan inni barbaachisuuf wanti guddaan fakkeenyaaf namni oolmaa waliif oola. Nama jaallatu tokkoof kanuma wal hin beekneef illee oolmaa waliif oolaa namni gaafa oolmaa sana waliif oole waan ta'e gaafa waliif godhe wal galateeffata jechuudha. Wal galateeffachuun miira akkamii namatti tora jettee yaadda? Fakkeenyaaf siitiin namni tokko yoo si galateeffate miira akkamii sitti torame? Baay'een gammada. Baay'ee natti tola. Namni gaafa na galateeffate edaa nama kana biratti ani ammanan iddoo qabaa jedhee sanaan. Waan akkasiitu natti dhagaa. Kanaafuu miira gammachuutu sitti dhagaama jechuudha. Mee carraa tokko siif hin kennaa nama galateeffachuu barbaadu galateeffadhu? Ayyee namni galateeffachuu barbaadu baay'eedha. Namaan duratti garuu waan galateeffachuu barbaadu Waaqayyoon sababni jiraachuu kootiisaadha waan ta'eef Waaqayyoon galateeffadha. Ittaan sun immoo akkookoon galateeffadha. Ammallee lubbuudhaan hin jirtu garuu as ga'uu kootiif har'arraa ga'uu kootiif sababa guddaa kanaaf ta'e isheedha waan ta'eef. Akka kun galateeffachuu barbaade. Isaaniitiin alattoo namni ati galateeffachuu barbaaddu ni jira? Wanti adda ta'e hin jiru garuu baay'een si jaaladha. Akka koo sin jaaladha jechuun hin barbaade. Ittaan sun immoo eessuma koodha. Eenyudha mee maqaan isaanii eessuma? Hojjetaa Wangeelaa Nugusee Tasfaayee jedhama. Baay'ee gorsaa koo yeroo hunda nama na bira dhaabbatudha. Kadhannaadhaan gorsaan nama na jajjabeessaa tureedha. Addatti baay'een isa galateeffachuu barbaada. Barsiisota kee keessaa immoo namatti barsiisaan koo kun hundumti isaanii galateeffatamuu qabu. Barsiisonni kun beekamaadha garuu addatti barsiisaan kun anaaf oolmaa guddaanaa ooliiraa galateeffachuun barbaada namatti jettu ni jira? Barsiisaa Tizitaa Mulaatuu jedhamti. Ammallee egaa iddoo isheen jirtu hin beeku kutaa tokko hanga afurii yeroo hin baradhu isheetu na barsiise. Baay'ee na jaalatti. Anis baay'een ishee jaaladha. Waan baay'ee na gargaarte barumsa koo irratti cimaa akkan ta'uuf akkan dubbisuuf akkan iddoo guddaa akkan ga'uuf waan baay'ee na gargaarte isheedha kan hin galateeffachuu barbaadu. Hayyisiisa isi biratti aadaan wal galateeffannaa maal fakkaatame? Aadaan wal galateeffannaa jireenya uummata keessa jiru yookaas immoo jireenya sooshaal laayifii yookaan immoo jireenya hawaasummaa keessa isa tokkodha. Ana biratti illee iddoo guddaa kan qabudha. Mee wal galateeffachuun faayidaa maalii qaba jettee yaaddaate akka keetti? Wal galateeffachuun karaa hedduudha kan inni faayidaa inni qabu. Tokkoffaa karaa amantiillee akkasumallee immoo uummata keessatti gochaa yookaas immoo raawwii raawwatame tokkoodhaaf kan darbeef nama sanaaf akka waan biraa jajjabaatuuf illee baay'ee gaariidha. Lammaffaa immoo nama galateeffatu sanallee keessa isaarraa gaafa baasee nama galateeffachuu barbaadu sana gaafa galateeffatu. Isaaf illee boqonnaa gaariidha. Lammaffaa immoo nama galateeffamu sana gochaa oolmaa oleessu ta'uu danda'a. Yookaas immoo gochaa haa ta'uu karaa qarshii haa ta'uu karaa yaadaa galateeffannaa keessatti namni sun bor gochaa gaarii ta'e sana dabalataan jajjabinaan akka raawwatu illee ni gargaara. Wal galateeffachuun miira akkamii namatti horee jettee yaadda? Fakkeenyaaf namni tokko yoo siitiin si galateeffate miira akkamii sitti horame? Miira akkamiitu sitti dhagahama? Isa galateeffatuuf yookaaf anaafi. Miira gammachuutu natti dhagahama. Tarii nama galateeffattu sana yookaan daandii irratti ta'uu danda'a yookaan maatii mata eeyyuu yeroo galateeffattu argachuu dhiisuu dandeessa.
gaafa carraa argattee galateeffattummoo sitti gammachuu guddaatu natti dhagahama akka kiyyatti jechaadha. Lammaffaammu nama sana gaafa galateeffattu namni sunillee akka jajjabaatuudhaaf nama sanaaf mooraalii gaarii ta'a yookaas immoo hamilee gaarii ta'a yookaan immoo toora jedhee yaadan akka kiyyatti jechaadha. Hayyee mee akka nama galateeffattuuf carraa tokko siin laadhamee nama kana galateeffachuun barbaada nama jettu galateeffadhu carraa kanatti fayyadamiiti. Galatoomi carraa kana argachuuf gammachuu guddaa natti dhagahama akkuma siin jedhee. Maaliif galateeffachuun gammachuu namatti dhagahama waan ta'eedhaa fi ani kana sagantaa kana fayyadamuudhaan kan galateeffachuu barbaadu maatii kooti hundumarrayyuu haadha koof abbaa koo jechaadha hundarra jechaadha. Yeroo hundumaa waan hundumaa natti ta'anii sa'aatii kanarra umurii kanarra kan ga'u karaa barnootaas haa ta'uu akkasumallee karaa jireenyaan sa'aatii kana kan ga'u kan natti xaaran yookaas immoo sa'aatii kana ga'uudhaaf kan na gargaaran haadha koof abbaa koo galateeffachuun barbaada. Maqaan isaanii eenyu? Lamaan isaanii eenyu? Eessa jiraatu? Kan isaan jiraatan godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abaaboo Guduruuti. Maqaan abbaa koo Fiqaaduu Damisee jedhama. Akkasumallee maqaan haadha koo Tolashii Raggaasaa jedhamti. Isaaniif galata guddaan qaba. Isaanitti dabalu aansuudhaan immoo obboloota koo hunduma galatoomaa jechuun barbaada. Addatti immoo maatii keetiin alatti hiriyoota kee ta'uu danda'a. Nama kana galateeffachuun qaba, irraanfachuun qabu, dagatamuun qabu namni ati jettu ni jira. Baay'eedha garuu isaaniin amma yaaddachuun keessaa filtee addatti galateeffachuudhaaf yookaas immoo sagantaa galataa kana laachuudhaaf cimus obboleessi koo wajjin yuunivarsiitiitti waliin dabarsine ni jira. Isaan keessaa Gaaddisaa Haayilee kan jedhamu ni jira. Isaaf akka addaatti galatoomii jechuun barbaada. Yeroo baay'ee waliin dabarsaa turre. Karaa jireenya karaa kamiinuu karaa barnootaas haa ta'e karaa kamiinuu fakkeenyummaa gaarii kan naaf ture waan ta'eedhaaf obboleessa koo Gaaddisaa Haayilee yuunivarsiitiitti kan wal barre achitti kan wajjin guddanne galatoomii jechuun barbaada. Lafa hojiitti immoo obboleessa koo Garramuu Addisuu kan jedhamu jira. Isa faanallee yeroo baay'ee waan dabarsinuudhaaf isallee galatoomii jechuun barbaadan. Barsiisota koo mana barumsaatti na barsiisan galata guddaan qabaaf. Barsiisota kee keessaa addatti barsiisaa koo kana galateeffachuun barbaada namatti jettu ni jira. Barsiisota koo keessaa hedduudha. Isaan keessa akka fakkeenyaatti kanan kaasuu barbaadu barsiisaa koo Addisuu Galaanaa kan jedhamu isallee akka fakkeenyaatti galatoomii jechuun barbaadan. Warra kaanirraa addatti maaliif isa galateeffachuu barbaadde? Warra kaanirraa addatti kanan galateeffachuu barbaadeef hojii isaa irratti xiyyeeffannoo guddaa qaba. Anaafillee iddoo guddaa kan qabuudhaaf xiyyeeffannoo guddaa hojii isaa irratti haala xiyyeeffannoo guddaatiin akkan iddoo guddaa gahuudhaaf yeroo baay'ee maamila yookaan immoo barattoota hundumaafillee nama xiyyeeffannoo guddaatiin hojii hamilee moolaariillaa hojjechaa turedha. Anaafillee fakkeenyummaa gaarii kan naaf qabuudha warra kaanirraa. Baay'ee Yohaannis biratti aadaa wal galateeffannaa maal fakkaatan? Baay'ee namatti tola. Haala ajaa'ibaan natti tola. Aadaa wal galateeffannaa si bira ni jira? Nama ni galateeffatta? Eeyyee, namas nan galateeffadha. Akkasuma duraan dursee Waaqayyo sana na uume baay'ee galateeffadha. Mee nama galateeffachuun faayidaa akkamii qaba jettee yaadda? Nama galateeffachuun boriifillee nama sana wajjin hariiroon jiru akka walitti cimtan si godha si gale. Kanaaf iyyuu namicha sana wajjin namichi si yaafataa yooti kuftee kan si kaasu sadha. Kanaaf iyyuu waan akkasii dhadhee yaada. Mee nama galateeffachuu barbaaddu akka galateeffattuuf carraa si laadha. Nama galateeffachuu barbaaddu galateeffadhu. Namni ani galateeffadhu yoo jiraate maatii koodha. Maatii kee keessaa eenyu? Sababa haadha koo fi abbaa koo yeroo siin jedhu haati koo baay'ee natti dadhabdee na guddiste. Eenyudha mee eessa jira? Haati koo Xuruu Gaaddisaa jedhamti. Godina Shawaa Lixaa magaalaa Jaarsoo jedhamutti jirti. Abbaan koos illee akkasuma baay'ee galatoomaa ulfaadhaa kabajamaan jedhanii haala gaariin aadaa fi safuudhaan waan na guddisanii iddoo kana nagaanii fi fedhii konaa guutaa waan yoonaan nagaaniif baay'een isaan galateeffadhaa. Ammoo hojjetaadhaati? Barataadha. Jirtaa? Barataadha si hojjetaadha si. Hayyee mee barsiisota kee keessaa warreen kanaan dura si barsiisan ta'uu danda'a addatti hundi isaanii galateeffatamu qabu barsiisota iddoo guddaarraan nu ga'aniiru garuu addatti barsiisaa kana nan galateeffadhaa namatti jettu ni jira. Barsiisaan ani galateeffadhu yoo jiraate maqaa isaa yaadadhu garuu yaa'u nama nan yaadadhu tokko garuu maqaa isaanii yaadadhu baay'ee isaanii jira dhugaa nama galateeffadhu biyya koodha. Keessumaa Tulluu Makoddoo jedhamutti baradhe iddoo sanatti barsiistuu wayii baay'ee na gorsitu turte baay'ee na bukkee dhaabbattu turte.
ሼ መቃሺ ያደዱ ጋሩ ያ አማፊ በርሳናኒ ገለቴ ፈዶ ጅራቴ በርሳ ይፋይትቻ ነመጀደሙ ባይን ሳንጃለጣ ገለተው ማልፋዳን ሳንን ጀደሳ አይይ ታምራት ሚስ ብራታ አዳወል ገለቴ ፈና ማልፈካታ አዳወል ገለቴ ፈና አካ ዱዳ ኦሮሞ ከሰተ ንብረቲ ዶጉዳ ፍ ሪስፔክቲ ከንቀቡዳ ባይነ ነ ነንጃለዳን አዳወል ገለቴ ፈና ኩንጅረጀቴን ያዳሲብራ እዬ ጅራዬ ነመኒ ገለቴ ፈታ ነንገለቴ ፈደ ባይየ ኒ ነመገለቴ ፈቹን ዮካንሞ ነምኒ ዮሲቲን ሲገለቴ ፈቴ ሚራከሚ ነመቶራሚ አከኮቲ ኢሰዱርሳ ዋቀዮን ጉዳንገለቴ ፈቹ በርባዳ ዋቀዮን ብረቲሞ ማቲኮ ባይየን ገለቴ ፈቹ በርባዳ ኬሱመትዩ ባሮቶ ኡልፋቶ በረሶ ዳቺሳ ከሲ ከሰቲ አን ቢየከና ከዘንጅራዳ ባራታንቱሬ ነመቶር ባታኔ ታዶከና ጅራ ነመቶር ባኬሳ ባሩምሰረንቱሬ ኢዛ ኬሰቲ ነገርጋራ ካንቱሬ ዱጉዳ ኡላና ከና ወጀታቱሬ ወቦሌሰኮ ወጀታ ወንጌላ በፍቃዱ አበባ ጀራማ ኢሳስ ባዬ ቴንኪው ገለቶ ሜቹም በርባዳ ኢታንሱራኔሞ ኢሱማራቴ ከነላቴ አድሶ አበባ ጀራማ ባዬ ዱጉዳን ቀባፊ ባዬን ገለቴ ፈዳ ኢሳም ብረቲሞ ቡሎተኮ ሃርሜኮስ ባዬን ገለቴ ፈዳ አባኮስ ነንገለቴ ፈዳ ኒ ኢሰጅር ሃርሚንኬ ፋባንኪ አባንኮይ ጎዲና ሸዋሊጣ ጅራቱ አቺጅሩ ዛኒ ኦቦ አባባ ሙላታ ጀደሙ አርሜንኮ ሞ አስማ ሶሉልታ አስማ ናኖ ሶሉልታ ከነ ጅራቱ ኦቦሌሰኮ አዲሱ ብረ ጅራቱ አስማ ሶሉልታ ባይን ገለተ ይፈቹ ወርባዳን ሜ ሳኒቲን አለቶ ነምኒኩን ራን ፈተሙን ቀቡ ጥሬኛኮ ከሰቲ ኦልማ ጉዳና ኦሌራ ገለተ ይፈተሙ ቀባ ነምነት ይጀቱን ይጅራ ነምኒነኒ ገለተ ይፈቹ ወርባዱ ኤርያኮ ባይ ጃለዶ ድርባ ራጋ ጀደማ ኩማላማ ኩዳላማ ቢየራ ጋፈኑ ፈያስገሉ ሃለ ቻሌንጅ ቱሬ ነማ ነገርጋሩ ባይን ቱሬ ኦቦሎኒኮ ወጀቶተ ሞቱማራ ቀርሺ ኢሳን እርገተን ሱኒ ማቲሳኔ ኢሳን ራነ ፈቶር የሮሰና ኩማላማፍ ኩዳላማ ካሴ አንገ ኩማላማፍ ኩዳ አፉሪቲ ነማ ትራንስፖርቲና ካፈሌ ቡና ሻይና ፌሬ ከራገራ ገራ ነማ ነገር ጋር ተረ ባዬ ቴንኪ ወቹን ምርባዳ ነማን ባዬ አካውንኔ ኮ ተጃለዶ ጎደኛ ኮ ድርባራጋ ሜ ቨርሲሶታ ኬኬ ሳ ሁንዲሳኒ ገለቴ ፈተሙ ቀው ቨርሲሶኒ ጋሩ አደቲ ቨርሲሳ ኮ ከነ ገለቴ ፈቹን በርባዳ ከነን ከነ ድሮስ ቨርሲሳኒ ስተውደንዶ አደቲ ገለቴ ፈተሙ ቀባ ነምነት ትትራ ቨርሲሶታ ጋይላ ዋምባይ ጅራ ኩታብያ ራበራቻንቱሬ አሲቲ ዩኒቨርሲቲ ጋፋን በረዱሞ ቨርሲሶታ ጋራ ጋራ ነ ቨርሲስ ወሉማ ገለቲ ቨርሲሶታ ባዬ ጃላዶ ጅራ ቨርሲሳ ግርማ ከንጀደሙ ዲኒ መኖንሳ ሬቭቲ ቫሊ ዩኒቨርሲቲ ፍንፍኔ ካምባሲና ኖላ ጋር ከንጅሩ ባይን ገለቴ ፈቹ በርባዳ አቬዚኒ ኪ ማሮም ሳሰና ድርባ ባይን ገለቴ ፈቹ በርባዳ ወሉማ ገለቲ በርሲሶታና በርሲዛኒ ባይ ሪስፔክቲን ቀባፍ ሜ ወራካነቲ አደቲ ማሊፍ ገለቴ ፈቴሜ ኦልማ ከሚ ሲኦለኒ ኦልማኒ ዛና ፎለኒ ወላሉማ ኮራ ገረቤ ኩምሳ ተከንሲ ኩፊ ሾረ ጉዳና ሞተና ተበተኒዳ ናሞተነ ጀጀቤሰን ናሞተመ አከምበረዱፊ በቃ የሮ ኩታ ነምበረ ዱኬዘቲ ኢጃዳቲ ነሞተነ ላላኒ ስሪቲ ነበርሲሱ ዳፊ ዶላና ናቀመኒዳ አይይ አትሌ የማማ ተውኬ ጉዳ ገለቱ አይይ አትሌ የማማ ተውኬ ገለቱ ጉዳ ገለቱ አይይ ገለቱ አትሌ የማማ ዳውተ ተኬኛ ጃለተሙ ቆጲ ገለተው ማራፍ ስኒፍ ቆጴ ስን ሀጋማት ካንዳውተን ቱሬ ኤጋ ነሙን ባይ ማቲ ሳኒ ከስመስ በርሲሶ ተሳኒ ገለቴ ፈቻ ቱረኒ ስንስ ጋመነ መነ ከሰንቴ ሰኒ አከወል ገለቴ ፈቻ ቱርተን ሸኪቶ ኮሊን ቀብኑ ቆጴ ስን ሀጋጥምራት ካንሲ ወሊን ቱርቴ አሞ አንኬና ድረጅት ጋማ ኦጉም ማ ካሜራቲን በርናባስ አምብሳና ወሊን ቱሬ ስንስ ሀጋጥምራ ቆጲ ከኛቲን ወሊን ቱርተኒ ዋኑ ዳውተኒ ጉዳ ገለተው ማስኒ ጀና ቶርባን ቆጲ ገለተው ማብራቲን ሀጋል ክሊብኒት ቶርባን ከሰን ቶርባን ነጋስኒ ፋተው ነጋት ቱራ Thank you.